Ishishee jireenya jaalalaa jireenya gammachuu kufnan ra'aannee jireenya balachuu hojuum teenya qabaa jabeessinee gannaa fi buna wal faraqaa gaggeessinee marihannee tolfannee jahannee obbaafannee tarsimoo diriirsinee bahaa fi dhihaan gahaa cuftee akka gammaduuf tabba waliif bahaa keessa wal hubannee osoo waliin ceenuu waatu addanu qaba osuma wal feenuu. Waatu rakkoo ta'e rakkootti hin beeku gariin osoo harkaanu qabdu galgalaa fi bariin tokkummaa teenya facaaftee buruja keenya dhaamsitee osoo hin eeginnu kaaftee qananii teenya caamsitee ija shakkiitiin akka wallaallu waatu rakkoo ta'e kaayyoo uumameef dagatee namni gaafa fincilu sanadarra dhufe wallaalee namni gaafa fincilu gandaa fi gosaan wal qooda tanaatu rakkoo ta'e gaa. Tanaaf gariin qullaa bararee olii isanii gadnu eega. Beekumsarraa maqanii gosaan nama madaaluun iftoominaas dhabanii gandummaan dallaaluun waan nu goote hin dagannu. Seenaaf dhiifna garii ni dubbanna jennu bal'oo yeroon nun geessu tarii. Gosaan wal jaaruun gosaan qabsaa'uun gosaan mi'eeffatanii gosaan hadhaa'uun gosaan bal'ifatanii gosaan umnaa'uun akka walitti aananiin akka ilma gandaatti karoora shaakalanii jiraachuuf addatti shira hojjetan dho'isaa osoo dirree jiran miliqaa gaaddisa gosummaa jalatti badii walirraa dhiqaa qaxxaamuraan carraaqanii injifannoo saamanii hojii namaatti abbaa ta'uu waliif dhaamanii lafee cabxee fi dhiiga yaa'uuf surru je'ee osoo garaan hin rifatin akka baala mukaatti lubbuu harcaatuuf osoo humaan jiifatin kaayyoo ummataatiin taphatee meeqaatu boodanu aansee hin dagannu. Galata rabbii isa ol nu kaasee maasan yaadannee shubamna ammarraa hunu aansee. Dhagahaa yaa ummatoo yaa lammii yaa saba kijja xiqqaa guddan jennee hundi ilmaan biyyaa qooda keessan baraa isin warri haqaa madda aangootii isin asii bahee dhaqaa toleen je'inaa shiraaf maaf isin bada maqaan isin gosa takko hogguu addan bahinaa ummata laafina keessan to'atee yaraan isin dubbata. Nama isiniin deemu nama isiniis hordoftan marsaa waan bahu eegaa akka milkooytan isin sakaalee darbuuf kan malasaa hiixatu goolii isinitti galchuuf kan kubbaasaa dhiitatu tokkummaa teessan gaafa arge burja keessan dadhabaa ifirra gattaa'ee hashafee mala deemuun dhabaa. Lafti teenya bal'oo lagaa firaareen hedduu kan addaan nu qoodu abadan irran dheedu jaatanii guddoo harkaa nu qabdu dhiifnee abadan gosaan wal qoonnee nu manciifne. Beekaan gosa tiyyan tahin wallaalaadhaa qabadhu nu qofaatu hayyuu qaba ati doofaadhaa baadhu nu qofaatu jabaa qaba keessan dirree laafoo dureessa keenya malee keessan dhabama afoo sagaltu qa'ee nu jira goonni kumaan qixxaatu gatantariin nu harka bu'aa walii hurgufamee xiqqaatu harka isaatiin qabrii qotate jaanjawaan nutti hiixatu arjaas nuutu qaba quufaa fi gabbina nu shanyii mootiiti hortee guddinaa lafti teenya quuftu lafeen teenya collee. Eentu nun qixxaata hin garre tokkollee je'ee gaafa if dhaadu namni ifuu dagatee waan addaa ibsehee wajji jireenya baqatee gosa isaa faarsee malaayikaa ol dabarsee gaafa ibsu nama ajaa'iba maaltu isa dararse. Hireen teenyan baddu hegereen teenya ifa boru shakkii malee bal'oo nuuf dhifa jettee gaafa raayidu waan hegeree tahu beeytaa yoomi as hubatte eentu sitti hime geetaa guyyaa dabruuf jettee jechan dabarreen dubbatin. Bitaa fi mirgaan madaaltee osoo humaan hubatin hamaa gosayyuu qaba aaqqii mataa jabaatu qancara mataa zanyaa dargaallee dhamaatu kan gubbaa sanitti yoo ergan gadi tanaa owwaatu hamaa gosayyuu qaba oomishaa kasaaraa osoo taayitaaf eeganii inni dikheerra saaraa kan gosatti du'a galchudaaf kaabadiin fudhanne gufataa farrisaa kan dhugaan itti mul'anne kan taa'u addaatee hojjetus naman gammachiifne kan mirqaanee taphatee bohartii naman hammachiifne gosayyuutu qaba siituun garri taha siitu karrasaa dhiisee walleeta birootiin baha. Gaariis gosayyuu qaba warra taa'ee dubbatuun malu haala jiru dandahee warra hojjetee ol galu xiqqoo qabu amanfatee warra dacha dachaan dhalu warra biyya jiru miti warra biyyaan jiru sodaa malee if kannee warra cubbuu diru warra ifii tolee tolchee qabbaneessu gosatamtu dhabe jiraa isaan dammeessu sasseeqaa bashaashalii kee nagayaa namni tafaa'ula tolu tokko biyyaaf gayaa goota dhugaan awwaallee qicaa diinaatiin sobamee
goota harkallaan ololaan dhoobame jabaa onni dhabee ganda keessa limne hangandummaa lalisee bokoqee hin cimne jabaa ummataan ka'u yaada fageeyfatee hanga galma yaade gahuu mudhii jabeeyfatee waan qabe fullaasee kan itti godhu maqaa injifannoo arkateen ummatatti dhaqaa kana gaariin baannu kana dhaadheessuun haqaa gaariin bakka iyyuu jira hamaalleen sanuma kana beekuu dhabnaan warri fitti jirunuma tanarraa waliif hin buunu dhagahisiin ba'ana silaak goohaati titichaatu qorii bana. ee duraan hubanne abbaan if dhahee if hin damdamu ni dhamdhamsiisa malee harki if hin dhamdhamu harka mataarra keenyee xiyyoo if hooqaa haala garii taajjabna bukuraafi corroqaa silaa jajuun dhiifnu jajuu nuttiin godhin irraa nu eewal yaa rabbi balaan nuttiin gorin beekumsa kanniteefin warra carraa qurraa humna kanniteefin warra warraa qurraa nu godhi yaa rabbi siitu hunda furaa nama ummataaf qabsaa'u osoo danda'u gaddeebi'ee qisaasu dandeetiisaa dhadhahu nama biyya jaaruu danda'u barbaadus diigu kan ammoo ganda keessaa oliifi gad fiigu nun godhi yaa goytaa sitti magamfanne tan sodaachiftu maraa gama kee dabarfanne. biyya moo ganda kamtu haqnisii dursaa gosa moo ummata kamtu sitti hoorsaa karratee cufattee naannoof dantaa dhabuun teetii diriirtee ejjannaan laafa harka qabuun sitti ulfaannaan beekhi sitti dhufte cabuun hufna naqa isaan baatu akka jirtu kanaan abaarsaan darbata gaanam akkasii aanaan loonuu waliif gadooda dhutiyoo waliif hin hadoonne bifa kamiin waltirsiname maal waliif goonee qilleensitti booramee osoo ummanni dararfamuu haqasaan raafoon qolfamee osoo dirritti raafamuu mijjaa dhabee harka qal'atee taa'ee imimmaan roobsuu waan dandeetiin qabne ba'achiifamee osoo tijjatee oobsuu ati akkamitti raahaa goota nyaattee mirgatti ciiftaa boruun irra geessi jettee yaadduu maaliif dhiifta maatiin tee aanaan kee gostitee yoo kana mudatte hoo garamitti biifta dhimmi isaanii nan galchuna achi dhagaa haa rooban barbaadan biyyee nyaatanii i'iitaawanii haa cooman an cinqiin dandahu sagal rakkamaa ooluu mataan na nyaadhame miila natti fuute moluun jattee nama akka keetirraa gurra kee cufattee inuu akka isaan lubbuu qaban diddee dagatte qe'een teesiif quufnaan kokkofaltee jiraachuu gaafasitti dhimmifte qofa harka darbitee maraachuu tana hojii godhatte tanaatu si baasaa amma tanaaf yaada dhiifte mee maal garte dhama moo beekaa itti jirta diinummaa dhooyifattee nu waliin bubbulaa suutuma qoyifattee wanni biroo garaa dhoofnaan duutee dubbiin garaa dhoofnaan dhumte tanaan hayyamiin qiyyaa moo hafuu barbaadde qullaa dhugatti daaras hin baaftu tun dhukkubaa bar dhullaa gandaafi gosaan wal yaamun ittiin wal beekuuf gaaruma tana ittiin wal barbaadanii ittiin wal gargaaruma malee akka walitti aannuun adurree hantuuta tahuun oriinee wal qaarsinee salphinaan wal gahuun qaanyiidha kolkolow dhiisaa tana haa dhiifnu hafuura jaalalaa qofa wal jiddutti haa biifnu gosaan wal xiqqeessuun gandaan wal hiruun sababa tokkoon malitti kanaa wal ciruun wallaala dhugaa rabbii wallaala waan fokkottu jabeessineef irraa eeyna seenteenuun qottu nama udaan boorate namni gosummaa leellisu dhadhaa seehee matatti dhahatee katti weellisu waan gaariirraan jira je'ee namarraa qorrifata namni immoo ajaa dadhabee isarraa hurifata bareeffadhe je'ee if eega tortoraan akkasaan jiru osoo bakka nu jirru dhufee if arge gaafasi silaaqe if ciru salphina gartanii karaa beekumsarraa fagoo numa jannaaf jannegaa warri hubatu hagoo ishiishee tana eeggadhaa najisni isiniin tuqin dhukkuba dawaan dhukate qabee isiniin xuluqin. gosaa gandaan adda baanaan jireenyaaf wiyyaanu waan dhaadannuun dhabnee maali sammuun hin yaannu hundi keenya tokko abbaan keenya aadamii ka isatti lakkaawatee hin galle meeqami gurraachaa fi adiin diimaa fi daalachi burreellee osoo tahee isumatti galchee shorroqee goollawee dheeratee gabaabbatuus itti toltee yoowaa hiyyoom huqqatee gabbatuus walitti deebi'aa baqaa hundi aadamitti gallaa nama tokko turre dur tun dhugaa jirtu callaa adada wal horaa dhufeen dhaloonni guddatee adada sissiqee faffagaatuun afaanis dudubbatee
akkaafi bakka saalaalee mala hojiifi dubbii godhate tanaatu gaa goobanee aadaa tahe hoodate malee ati ana ansihi isaan nuhi nuti isaanii abadan nu fakkaate hin jiru isaani wanni uffanne coraa keeysi keenya dhiigaa fooniifi lafeetiyyatti duuleemaafin diigaa dubbannee waliif galla walirraa rirriinee dhiqannaa waliin jirra wal fakkaanna wal bobbaafnee hidhannaa nama taanee hanga jirrutti lafti hundi biyya teenya haqaan irra jiraanna duunuus qooda keenyaa dhaloota dhaalchiifnee galluus awwaalamnaa carraa tana ciniinnee maaliif wallaalamnaa. Ayyaa warra sana, ayyaa warra kana, ayyaa hanqina jiru hin gartuu namana jettee addan foohin dhara jiru cabsi malarra aantuun fidi rakkoo jirtu dabsi ololaaf gadin utaalin lukatee bantee milkii waan hojjanne seenumatee gantee warri keenya akkuma warra keetii warra dada kajeelu warra gaddu warra gammadu warra nagayaan qaceelu garaagarummaan qabnu dhiphoo waa dhaadannoon ga'isu waayyoo haate hammaattee lafa nyaattee teeysu hofafii ajooytuu abbaatu dhoyfata ka'ifitti urgaaweetu namattiis geeyfata waan waliif gumaachinu sirnaan haa qalbisnu dogongoraa ooluu miti qorannuun haa gabbisnu bareecheen nu uume caalchisee hundarra sammuudhaan nu faayi waan jajjabdu garraa dandeeytii addunyaa hoggonuuti qabna maa goojjoo takka keeysaa yaadaan wal dhabna ajandaa mixii fuunee walirraa maquun kabajaa waliif qabnu walirraa haquun sirrii miti addaddummaan teenya faayaa tanaatu xiinxala nu jidduu fidee mirqaana nu haayaa dhagaa haayaa ummatoo dhagahiyyaa nama kiyyaa qaawa kana daboolaa walkakaasaa iyyaa nuun fayyanne nuus hin fayyadu nuun jaarri nuus hin tokkoomsine dargaggummaa teenya fashalse irraa goraa osoo nuun dulloomsine waan bu'aasii beekan waan dhufasii eegan sanitti yeroo haa gubnu laphee teenya dhiibaa warri gosummaan deemu harki caalu kijibaa warri gandummaa lilisuus gufuudha diba loon qe'etti wal a'u hormaata isaan eegan lolasaa kana laalanii akkan guddanne beekan wal jala qotuu miti tusii walirraa qoonneen laga ceenaa akka jaldeeysaatti dhallaa fi dhiisanii tabirootti qofluu maafeena gosummaa balleeysuuf beekumsa ida'achuun walirraa fuudhanii firoomanii baay'achuun gandummaa balleeysuuf namummaa qabaachuun murteeysaa dhaabee haa nun baaftu baqachuun barnoota haa ida'annu dhukkuba kanaaf dawaan isaa tokkummaa nuuf itichee hangaasee nu ibsaa bilisummaarra nu tursee hurree cunqursaa diddiisaa bakka fiixaaleeyyiin sobamnu jiddugaleessummaa fudhannee rakkoo rogdaneessa keeysaa malatti hin baanu hubannee qaceella gara fuulduraatti ejjennoo takkaan barrisaa bu'aa siyaasaatiif addanu qooduun dhume barrisaa hayyoota haa hordofnu isaaniif hiree haa laannu hundi akka nuuf bareedduuf qalbii haa qabaannu oktoobar 6/2019 Usmaan Abdulatiif ogeessa suur sagalee Abdii Jamaal waliin tahuudhaani.